deeggattan keessummaa mijuu dilbataati arraas harka qullaa kara istiidiyoon seenne za'aan teenya hoguu geesse keessummaa isin bashannansiisu qabanneeti kan dhihaanne jechuudha isinoo hangam takka qophooytanii jirtan nu daawwachuudhaaf yaada keessan toora bilbilaa yookiin immoo ergaa gabaabaa 83 31 irratti shaa godhaa akkasitti qophii keenyaan bashannanaa akka nu faana turtan afeeramtanii jirtan arraga keessummaan qabadhee dhihaadhe eenyu seetan. Sagaluma keetii yoo eegaltee wal baratte ceetiin yaade an himuu kiyyaan duratti. Weellisaa Kabbada Wayyeessaan jedhama. Sirba keetiin akka minjattuunire. Qorqoorroon ijaarrattu yaa qotee bulaa maanni keetuma. Qorqoorroon ijaarrattu yaa qotee bulaa lafti keetuma. Irree kee cimsii qotii yaa lammii kan koobii keetuma. Gooftaaf giiftiin hin jiru amma hundumtuu walqixxeedhuma. Gooftaaf giiftiin hin jirtu amma hundi walqixxeedhuma. Qonna keetii cimi qonnaan bulaa. Baadiyyaan beetee bu'uura waa hundaati. Dagachuun taatu. Baga nagaan dhufte karaa istiidiyoo OBN. Baga nagaan na eegdan isin hin jedha. Arra keessummaa mijuu dilbataati je'eetiin itti himaa jira daawwattoota keenyatti. Hayyee anillee qophaa'aadha. Qophaa'aadha. Eega qophaa'aati taate haa waan hedduudha taphaa fi hofla keenya keessatti kakaasnu taha san keessa iddoo dhalootaa irraa jalqabneeti 3-4 jechaatti fufne jechuudha. Ayyee bakki dhaloota kooti godina lixa shawaa. Shawaa lixa. Shawaa lixaati aanaa tokkee kuttaa'ee ganda kolbaa fan cabbii jedhamutti hin aladde. Qonnaan bulaadha. Ayyee qonnaan bulaadha jechuun danda'amanillee. Haaya. Ammallee qonnaan bulaadha. Eessatti qonna dhiisanii jechaa jirta. Hayyee qonna keessa namni kamiyyuu duuba isaa yoo ilaallu baagiraawundiinsa qonna irraa namni fagoon hin jiru. Bu'uurri keenya qonna waan ta'eef maatiin koollee qonnaan bulaadha. Anillee qonnaan bulaadha jechuun ni danda'a qonnaan bultoota faana yeroo hunda waliinan hiriira waan ta'eef. Haaya bareedaadha. Tanaan takka janne eegalleeti. Mee gaafa achi jirtu san arra kaawwallisaa Kabbada Wayyeessaadhaati. Gaafa baadiyyaa jirtu sani sagalee tanaan akka ajaa'ibaatti alalaasaa hojii qonnaa kanaas cimsitaa namallee dadammeessitaa waan jiru dhageeheetiin aboo maaluma qaba sirba sanii silaa daawwattoota keenyaaf arra nu je'ee je'eetiin yaati. Irroo reessa fardaa koo yoo ka'oon deebite. Sagalee duratti dabaree butatti reessa fardaa koo ka'oon deebite. Eeleef gombisaa yaa mooraree. Teessee gommitaa yaa gootaqee. Kaa'oo fi hirroo faarsaan misirroo shora koo sherree roba'u jedhu gaafa fuudhaaf qajeelan egaa. Atichi keessatti akka neechaa cidhawuu isaa turte. Isaan ture baay'ee. Cidha hedduutti hirmaachaa ture. Si milkaa'ee jirallee cirni sanillee bareedaa ta'ee jira. Nam milkaa'ee akka carraa ta'ee kaasseetta koo kolleekshinii horaan bo'o hojjedhe keessattillee kaasseetta sanirraa. Sirba cidhaa tokkoon qaba. Haaya san booda silaa sirbi uummatatti illee achi baateen jechuudha ka qonnaa kanaani ittiin si deebuu barbaade dubbii qonnaa kana keessaa ba'uun feene. Gaafa beetee hojii qonnaa kana hojjettu akkuma aadaa oromootu daboo guuzaa wanti ja'amu kunni jira. San keessatti immoo wal dadammeessuudhaaf jabaadhu. Hojiidhatti hojii finiinsii jechuudhaaf illee jechuudha. Haalli itti walli samuutu jira. Waan ja'amu san as kanni jechaa jira. Hayyee amma haamaarratti yoo ta'e fakkeenyaafi. Yaamilee haamtuu sididemo haama wallaaltee ohohoo. Sagalee duratti yaa haamilee daabaree butatti yaa haamilee waal harkaa bubbunne yaa haamilee maakalmaan culul yaa haamilee haamtuu sididemo haama wallaalte ohohoo. Akkasii gaafa jedhanii harka wal saamu gaafa amma asii fuula kana fixanii xumura gubbaarra gaaniitti namni yookaan hin dhaabatu jechuudha. Suni harka ho'iinsallee eenyu akka dafee muru wal madaaluudha eenyu bira darba eenyu fixee akkuma daakicha bishaanii
enyu kute tokofa bay lama fa bay kan jedamu dorgomme chura ha mata fi yechun kara hor ambo sente dagehe ayye dubbin tun dugada akami badiyaw khate che khaysa senu dandis dubbitin dugada bexis ni bayra kacharra magala hor ambo ayye yero sana ana ambo ture amma dio ana tokke kutay kan tay magale ana nambo magala gudar turte achit bexis ni kumattane ture edda yeron darbe kan nagare yeron jollen galmane degal menu cufame dagaye nakka carra dagaye dumara tangalmaye galmaye deme guya dorgommi sana ege tan debe dagaye akagaritti darbetan akafakenyatti darbe tan kanani bandi sana ge sagalu dande yechuda mega fa achi dorgom tan sani malin sin dorgom sisan serba serbo ta kase tar serba manelle kenufa asirba sagayda ndanatin indorgome yerosana ega sagale dante qorrae tejeti beite oro monori bobba se kajelche gara horatti ayoko yaile ku bananna kenne kabetti hora wari hori begtani jedene bise biseti oro monori bobba se yavretiya ayya magalkiya ayya bokekiya kutubo kisa gal galli gaye jabbi maratte kalbin ki yalle annan jette abba gorba abba kupsa gatetti minambusa sangota kona yasa gesse margade chisa upsansa ko adi muchi kher fananani horame yaloni horame yaloni kanchubum beknesini kana fa'in andor sadarba ga farabat ani tokofa andar be guya sana lama lubun injeru riyan ke jeto germa galata yedu inni lama fa ba yechura tokofa bate gammachu wan addat gammachu addat te son addana kenname garna ma dibba fi wayte akka godina tshawat ka wurtin fidani te so addana kenani qobata yetani amma qormani tumuramutani kanani wanti yedechura tokofa bate sente hora ambo hoji wan malo jacha turte samboda chheisatti achi kesatti drama lena no jedda ture nawelli sature gaye ngo hoji gara lama ture yo drama ogu jettuma drama nga karaktera achi tabachu dandeso badiyatti sagale dan shakalta kano ni shakalta turte kana wantisa danarge sanaratti hojjechu kesuma wani baayena ma kolfi suratti aka comedy oji garin oje chature rosa na chitechuda garin drama lejira garin shubisa jira garin welisa jira achi kesatti gay drama sana kesatti baka guddan tabachature yo oso hasoitu wagura nabu e ayye wana ka comedy da yette ayye malinne diramichi baaye wanchi ma ture akamma kanatti baldinan midiyan kessa seeni hojjo jechan ture yero sanatti male waraabamne amma drama waraabame sunni godina rajira biro adaf turizimi ta shawa te korme ra comedy nan nama ko falti sawante abba gammachu njeda manisa gaye sanaratti abba gammachu njeda ma mana namade metani mana namade metani abba mana sun injiro hojina jiratto jiru sanaratti namanya ta den sodachi samani namicha sunan sodachi sa ana chaap serira namanya tuddu fe ana chaap sina madira nya tuddu fe bani gorra ko tuti bani ana da yodani karagu barra jedu abba gamachu malla waya dufe ka malla waya yalam balamuna ni satte olde bitet manu majira namichi akamit jalaban tanan jero yebo qabadde tan jiran akamit jalaban takarannan jedu chaap sen sinya tam kana balbal ka chaap sen ne tamban tamun bantun yo jedu daki jalabani itille kan rabu sasmat itille kan rabu sidaki rabani jedet daken gola wai kesa sen edu chisa chit itille rabu ste ol sen etan amma marni marha kesa ira nat jedu ga fanan jedu la kom ton jiru gofta ko jabbile daga fashinjet ba yedaitin le jalaani drama sanaratti namni teesorata enun lalu ture baaye drama nama ko fisisu datu ture
cimsini hojjechaa turre. Achi keessatti illee hojii koomeedii kana qofa osoo hin ta'in sagaleedhaanillee walistee jirta sirboota babbareedaadha kan horii amboodhaa walistoonni achi keessa jiran kan wallisanii sagaleedhaan kan hin beeku. San keessaa haa qabdu jira? Achi keessaa kaasee sanarra sirba sadiin qaba. Dammee maaloo yaadamilee damma bookee dammee maaloo yaadamilee damma bookee dammee maaloo natti yaafattee dabookee kan jedhu aangooti. Eessayyoo durbeensuma caalaa jette eessayyoo durbeensuma caalaa jette gama sanaa daamanga dokkola yaa gurbaa magaala kolola ansi malee min beeku kan biraa min jaallu kan bira. Kootu karaa laga ciraa durbeensuma caalaa jette kan jedhudha. Wookaawoon si'a qabdi daaleen deebisa qabdi. Yaayyaa abbattu fardeen gugurroo urgaa'ee fooliin misirroo kana fa'i. Sadii lakkoofsis ta'e sirba sadii. Maaliif kiliippii ittiin hojjanne? Kiliippii irratti dalanna uummanni oodiyoo isaa malee sagalee keenya malee qaamaan illee akkasitti nuun beeku jennee iyyatallee barreessinee gaafannaan. Nu eeyyamuu didan yookaan immoo akkuma ofii keessanii fi abbummaadhaan nu hojjechiistanii qarshiin isaas kunis waajjira biiroo aadaa fi turizimiiti galii ta'e kanatti ammas kiliippii nu dalagsiisa uummata biratti mul'achuu barbaanna jenne sunis ta'uu didee horaanboo lakkoofsa lammaffaallee qarshii keenyaa walitti finneetu lakkoofsa lammaffaa hojjennee turre sana hojjechuufillee biiroo aadaa fi turizimii oromiyaa deemnee yeroo meeqa iyyata barreessine akka nu eeyyamamu. Horaan boo lakkoofsa lammaffaa jettanii baasuu hin dandeessan jedhamne maqaa horaan bootiin lammata baasuu hin dandeessan jedhanii rakkoo guddaa nurra ga'ee ture sababa sanaatti kan otoo kiliippii isaan dalagee nafne jechuudha. San boodoo kun akkanaan jira baandii burqaa burraayyuudha. Achi dheeqe. Baandii burqaa burraayyuu achuma keessa ta'uun jiru bara 2000 keessa. Magaalli Buraayyuu beeksisa baasee. Osuma. Oraanbootuma jiru jechuudha otuma achi jiru beeksisni baanaan odeeffannoo dhaga'ee tan dhufee galmaa'ee asittis dhufee godinaalee Oromiyaa hundarraa ijoolleen kan barbaadamanii dhufanii kan dorgomanii akkaataa gaariidhaan hin darbee achittis. Mee sagaleen nu dhageessi waan achitti hojjettu irraa. Silaa irraa si bira dabraan jiru sagalee. Geerar geerar jedhu geerar si maalla dhibaa toora toora nanima jettaniire waayee mirgaa kaasuure baay'ee nannaamaasuure guurraalee gaafa qaran atiisa maqoo qarqaraa atnaa tajjeese maggala dhiib godheen lafaan na'ee eta akka qoraan galgala atnaan na'een itti sirbee eta akka yoolee masgalat faacha gorroorra marsee enatu goota dammaqsee efaacha gorroo naannessee enatu goota yaaddessee. Shoo jaanii si jalaa qaban bareedaadha geerarsaan illee dorgomaan qabdu hedduu sagaleen kee bareedaadha akkasitti kana fa'a hojjetta. Kana fa'a hojjedha ture. Mee sirba qonnaa qofamoo hojiin ati hojjechuudhaaf sirboota ammayyaafaa ka aadaa ka biraallee hojjechuudhaaf wanti karoorfatte. Aadaadhaan hojjedhan yeroo amma aadaa malee ammayyaan hojjennes ammallee ammayyaan hojjenne. Mee maal hojjechaa jirta maal fa'aa jira? Ani kaaseetta haaraa dalaguutti hin jira gaafa rabbi jedhee sirboota godinaalee oromiyaa hunda ibsan hojjechuu yaaleen jira. Sana keessatti kan qonna faarsu jira kan jaalalaa jira. Kan waan adda addaa ibsudha kan hin hojjedhe achi keessatti jechuudha. Hajaalalaa sanirraa dhageenyu xiqqo. Jorroo koo leemman yaalee mitu yaaleensaa shurrubbaa kee narraan bittinneessitu. Jorroo leeyaa jorroo koo dhankallan kalgootee.
Injorrole ajorro ko dankallan kalgote Injorrole ajorro ko mala dabalufi Kunguntu tamitilo muma Kuferra konkola dejale Chokiballo Senasi nangala mano varran soda dejale Chokiballo raga Yeroba ye wan njala do firba shobote tsagaye tokuna njala da shimala to shimala mo tiyalanga inafini ya magale kosinega ko to sinega ya halal tu manadu ba mal tumure sibobese Akakale wajindo le maltugale nore se maltugale shimalato shimalamo tiyalanga inafini ya magale kosinega asa Azati ga kuma kasi. Baye bare dare du se rabare dalle da. Khanafu ful dura wahed dura sraine chura kha. Aye baballa qabaden fajedetan. Ya da jira yo rabbi jede. Si hamil case ba. Aye. Khabira sila ummata biratti sirba qonnambula jajjebe sufaru sanine khabe kamte. Wallistota birarra ho kan qonnambultota. Kan qonnaan bultoota sirba tokko yoo nu affeertan akka carraa kan natti tolu hojii gaarii hojjetedhe kan ilaale keekiyyaa badhaadha. Sirba injorroo naacamadii gaachana asheeta kotee si laatu dilbiin guute callaar sinaararasaa sayyummaa baatu sirba yerbisana. Baay'ee natti tola. Kabajamtoota daawwattoota keenya sagaleedhaan kabbada wayyeesaa sirba keekiyyaa badhaadha eegalee jira. Animmoo istiidiyoo irraa hin xiqqo isin dhageessisaa je'eeti bakka jirtanitti ittiin bashannana. Sanyi parisana kanu jetumbane
gorso oge sa kona yo da ke fane adem sai sa oh oh amma yu man kota na so ramu kenya ifa belisa oh oh dami ko da gai ka ba ki baba hadi hatu oh oh sha ku sigana akashe ta bona le ta fatu oh oh Lesi kota dudu rasanyi filatama filadu Oh ho oh, oh. Ajasi arami me chanda heda chagan patu Chamsa koti urala pajala ya siya hirati nyasu boni Yodu nele firati nuha jesu hadana madese koni Cham sa poti urala pajala ya siya hirati nyatsu boni Yodu nele irpirati nuha jesu hadana madeche koni Yahi yuma kanoje te silale cha kandide gupa techa Yahi yuma kanoje tu silale cha kandide gupa techa sirba heehiya badada waati kuma irra isin daawachisne khabajamtoota daawattoota heenya zaate nyaatu nu jala gababate fi hundafu haasawan walisa tabbada waye saati waliin taaysajiru itti faatin jira khanaafu filannon teesan ammas obn haata wajanne isna fiirranne jirra tole walisa tabbada waye sa akami turti waliin taaysajiru turti keenya keesatti baaye nulle bashannana jirra sitti ora sagantara jiru ton fak ton taini wanu ma saganta bashannana dun fat ko pesne net fakacha jira guya guya bashannana umman ke nyalle akasredet bashannana jiru abdi guddan gafa hay hatatu me sila hojiwan hehe sae chuda hojiwan atiwan listu keisa khan sirbota ada sirbota sansani ka wallis sirbota godinale oromia garagara ayye khana wallista ayye ka qonnan bula kuni mo adadrum ma dan sibe sejjer ayye qonnan bula cima hoggu khakhasan hoji atti dadamme sin daran hoji sa ka fine suf ayye akuma adatti wanjani wallisantu jira ayye abba kan ko abba kan ko jar sakabali lana tokkon olumilana yoka maasi tirachu yoka maaji tirachu manna maasi tirachu ayya maasi tirachu ayyada isa malittingo na babatte karta go na konye karaba go na gindi lafatti chufu birri manatti dufu konye karaba go na konne bokkollo na bala bala farsa kitte arbaaf ga farsa konnan ma fdabar sa dannu ga fada da tojju da ka konnan milkawe konnan milkawe sun jeccu kan boji saati ni adda dureta sun jeccu da sila namni walila ayye namni walila ma khan cima da ayye khan cima kana farsite ayye maslufa kan hojitte lafa ayye isa ho ahala akamini kan dadam isat gunna tareni kottu gunna tareni kottu gunne ni naramattu gunne ni naramattu haati gunne de seka haati gunne de seka baranu bayanattu da haati bela yirti maatin bela jira inni umna qaba seeran gadi qabe qotan jiru hojjecha injiru warra milka isana faana wal madalun dandeenye humna qaba garu wan keessa fe'i sirritti waan hin qabneef waan humna isaa cuunfeen hojjenneef maatiin isaa beelaa jira haatis beelaa jirti innis jireenya gaarii jiraachaa hin jiru suni akka quuqama itti ta'e akka inni onnee godhate seeraan gara hojiitti galee hojjetuuf akkaataa kanaan gaafa achitti hawaasa sana walakkaatti gaafa suni jedhamu tokkoffaa yeroo sanatti hin qaanaa ofitti qaanaa keessa isaatti of beekannis akkasaaf jedhamu jechuudha. Yeroo sana irraa kaasee innis of cimsee of qopheessee gara hojiitti gala jechuudha. Waan akkasiiti mee hojii waltajjii adda addaa hojjettee jirta. Ayyee. Silaa mudannoon hin dhabamu jeeti. Ayyee. Maal taate? Otuma afaana dhiichisaa jiru maayikii na harkaa butate. Kanumatti wallisu? Kanuman ittiin wallisaa jiru otuma na quban qabaatiin na harkaa butate. Fudhatee isuma namni jedhu ofii isaati jecha fudhatee bare gara inni gahinan dhabe. Ati maal jira? Inni jechaa jira sa jechaa jira gahee kosa sirbaa jira achuma dhaabaddee nafe waan godhu nan dhabe. Dhuma gubbaarra barbaadanii bakka inni jiru maayikicha harkaa fuudhanii deebisanii natti kennanii muudannoo akkasiin qaba jechuudha. Uummata sii shubbisiisaa ture. Ayyee.
ajaa'ib waan bareedaadha ani gaafiiwwan hedduu si gaafadheetiin jira turtii waliin tahaa isinittiillee gammachuudhaan qaba ati waan jettu lakkiituni haftee jirti osoon tanan dubbatiin istiidiyoodhaa bahaa waan jiyoon kan qabaattu taate carraasii kan nuun danda'a hayyee waan hundumaa kaasneerra qonnaan bultoota keenya ammas naannoodhuma sanan jira ani qonnaan bultoota keenya akkaataa amma jiru kanaan jechuudha akkaataa amma mootummaan keenya calqabe kanaan mootummaan keenya xiyyeeffannoo guddaa qonna irratti kennee jechuudha xiyyeeffannoo guddaa qonna irratti kennee qonna irratti yoo hojjetame wal dhaggeeffannee tokkummaa keenya abjuu keessaa dammaqnee arganne kana sirriitti irra caala cimsine mootummaa keenya cinaa dhaabbanne waan qabnu qabeenya qabnuu fi lafa qabnu irratti sirriitti yoo oomishne sirriitti yoo hojjenne hawwii otoo hin ta'in shakkii tokko malee galmagee nullee vieetiidhaan akka sochoon yeroo gabaabaa keessatti hin jedhamu waa'ee keetii kanatti taphaa fi kooflaan dabaaltee jechuudha dhiyeessuu keetii galata qabda hayyee galatoomeetillee anillee dhaabbata oobeenni guddaan galatoomfadha akkam ture kabajamtoota daawwattoota keenya turtii wallisaa kabbada wayyee isaatii waliin taasisne silaahuu bashannantanii ji'eetii yaada mee yaada keessan toora bilbilaa yookiin immoo ergaa gabaabaadhaan nu biraan gahuudha dandeessan ta'arraan tanaaf tana fakkaatti torbaan immoo keessummaa biraa qabanneete dhihaanna ogeessi kaameeraa caalaa diidhaa ture anamdii amaan badiin ture qophiileen oromiyaa biroodkaastiing neetworkiirraa itti fufanii gama keenyaan nageetti. Wotata ko forata mucha beli dadabe tifkata bobba fata mucha derni dadabe akata kababri akata kabadilbi ganna robanne sine bacha kijilbanne wona waranne sine puputen ke sabaye chumburale salaga badde sanaramani kunduma ke sakamna malke sanudabani amma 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 hey obi tabir ma kamasana woo oho ya ya marmare konambulambe lav sarmare sarmare oho ya shambarmare konambularo ro sarmare gote jedu ya shambarmare konambulambe lav sarmare oho ya shambarmare konambularo lav sarmare utejbo niko ya shambarmare konambulambe lav sarmare oho ya shambarmare konambulambe lav sarmare lote lote jedu ya shambarmare konambulambe lav sarmare oho ya shambarmare konambulambe lav sarmare yo kute kuno masinga sharara kute kuno masinga mare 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 kujana matu sadida kona pula namarare ya bora bori kona male malgo dakor oho ya bori kona male malgo dakor oho ya bora bori kona male malgo dakor oho ya bora bori kona male malgo dakor oho ya bora bori konna male mal goda khori oho ya bora bori konna male mal goda khori oho ya shamar mare konna bular ro ro sar mare oho ya shamar mare konna bular ro ro sar mare dule arga cho ya shamar mare konna bulam bela sar mare oho ya shamar mare konna bulam bela sar mare dule bakaniza ya shamar mare konna bulam bela sar mare marmare con ambulambe la sarmare oho ya shamare con ambulambe la sarmare lo tuca canisa ya marmare con ambulambe la sarmare oho ya shamare con ambulambe la sarmare yo buangari jiru hoji dalalu magari jiru hoji dalalu gotha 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 gotham soma jachu ne gabaranu ma ya bora bori una male mal goda khor sabi ya bora bori una male mal goda khor oha ya
Shambhari ka, Shambhari ka, Shambhari ka, Shambhari ka, Shambhari ka.